Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Kadhannaa gara giiftii keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamitti baay'ee kan namaaf gadditu kan taate yaa giiftii Maariyaam, eegumsa kee kan kadhatan, gargaarsa kee, araarsummaa kee kan barbaadan hundaaf tokkollee akka isaan jalaa hin hafne amanee kan itti rakkadhe gidiraa hunda irraa akkan bilisa ba'uuf fuula keetti dhiyaadhe. Durboonni kan siin boonaan, yaa haadha koo, amantii kanaan kan inni yaadhe mucaa kee na ilaali. Gaaddisni gargaarsa kee rakkina koo hundaaf gaaddisaa fi da'oo naaf haa ta'u. Haadha ilma gugee gaarii, nageenya keessa koo naaf laadhu. Tasgabbii naaf uumi. Eenyumatti illee himuu kan hin dandeenye miidhama laphee koo kana naaf ilaali, naaf gaddi. Kan kee ta'uu koon gadditee sagalee koo dhaga'ii dhaggeeffadhu. Hin nuffini. Kan gaddi irra ga'e waa'ee gaddaa beektaati. Ari'atamuu fi beelli, dheebuu fi rakkoon kan irra ga'e kana ni beektaa. Waan kana hundarraa araarsummaa keetiin na eegi. Jireenya koo naaf eebbisi, nageenya koo naaf baay'isi, warreen na dhiphisan naaf tasgabbeessi. Kaayyoon koo, karaan koo, hunda koon hundaa haadhummaa keen gaggeessii fi da'oon narraa addaan hin bahin. Eenyumatti illee himuu kan hin barbaanne kan laphee koo rakkina keessa koo sitti himeeraatii dafii na tasgabbeessi. Yaada koo, gadda laphee koo sitti malee eenyutti ni madharee? Yaa giiftii Maariyaam, hojii gaarii hojjechuudhaaf kan na jajjabeessu hafuura qulqullummaa, hafuura qulqulluun akkanaa erguuf mucaa kee naaf kadhadhu. Hafuurri qulqulluunis balbala samii banee gara kootti yaa dhiyaatu. Lubbuu koon jabeessee, foon koo qulqulleessee, bultoo isaa naa taasisu. Lapheen koo waan Waaqayyoon gammachiisu hunda kamiyyuu hojjechuu yoo fedhe, hafuurri qulqulluun gara isaatti naa booji'u. Hafuurri sassattuu daabiloos narratti akka hin moone, libsuu ijaafillee akka na hin binne hafuurri qulqulluun naa eegu. Yaa Phiraaqilixoos, waan gaarii hunda akka raawwadhu anaan wallaa simatu bara baraan narraa addaan hin bahin. Yaa giiftii koo kan galateeffatamte, ati immoo ilma kee duratti waa'ee dhiifama cubbuu koof kan jabaatte ta'i. Madaa cubbuu koo irratti fayyina mucaa kee qorichatti naaf naqee, xuraa'ummaa koo bishaan qulqulluu bukkee ilma kee dhangala'e itti facaasii xurii koorraa na qulqulleessi. Chaappaan koo iccitii jaalala ilma kee kan ta'e dhiiga isaa naaf haa ta'u. Chaappaan araarsummaa kee harka namaan gara hin hojjetamne gara galma samiitti galee gammachuu akkan godhu na qopheessi. Mana cidhaa mucaa keetti araarsummaa kee irraa kan ka'e ulfaadhee fi kabajamee akkan argamu, sagantaa qulqullootaa gidduutti gammadee akkan argamu, gatiin koos akkuma isaanii naaf haa ta'u. Gatiin koos haadhummaan kee qulqullummaa naaf haa ta'u. Lafa kana irratti jireenya koon mucaan kee biqilaa ulfina naa taasisu. Jireenya gaddaa fi gadadoo narraa fageessu. Yaada koo, arjaan ta'a malee dabummaa narraa fageessi. Qajeelaan ta'a malee jallinni narraa haa badu. Arjaan ta'a malee dunqummaan akka hin hidhamneef ulfinaaf na taasisi malee fakkeenya kufaatiif gidiraaf nan taasisin. Gammachuuf na taasisi malee gaddaaf boo'ichaaf nan taasisin. Dhiifamni isaa akka galaanaa, arjummaan isaa akka urjii kan baay'ate eebba mucaa kee na badhaasi. Yaa durbee sittiin amana, gidiraa dhokatee ifa ta'e kan dhufu badiinsa hundumarraa na oolchi. Lafa kanaaf jireenya kana dhiifama mucaa kee araarsummaa kee malee fardeen, humna waraanaan, beekumsaa fi ogummaan, sanyiin, qomoo fi qabeenyaan, bareedinaa fi humnaan kan hin boonu hin ta'in. Siifi mucaa kee qofa amana malee, yaa durboo, albee qarachuun, eeboo darbachuun, kiyyoo diriirsuun, hidhaa soquun, baala kutuun, tooshaa tolchachuun kan hin amanu miti. Gargaarsa kadhaa keen fayyisummaa mucaa kee nan amanaati. Waan hunduma koo gargaarii, eebbisii, eegi bara baraan. Amiin. Waaqayyoo biraa yeroo waan gaariin nuuf godhamu kan dhiyaatu galataa fi kadhannaa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Amiin. Yaa Waaqayyo gooftaa qulqullootaa, qulqulluu fi kan eebbifamte galanni gooftummaa kee samiif lafarratti kan guutedha sin galateeffadha. Waan gaarii naa goote hundumaaf tasumaa sin galateeffadha. Hunduu sirriif sirriidha, bal'inni Aariyaamii teessoo ulfina keedha. Bal'inni biyya lafaa ejjennoo miila keetii waan ta'eef galanni siif haa ta'u. Aduun kan keedha, jiinis kan keedha, urjiinis hojii harka keedha. Duumessis ergamoota keedha, qilleensis teessoo geejjiba keedha. Keenyaan mana kee abiddadha, siif wanti tokkollee kan dadhabamu hin jiru. Kan siin qixxaatu kan hin jirree fi waan naa goote hundumaan siin galateeffadha. Eebba kee mana koo kan ilaalte, bantiiwwan mana kee bishaanidha. Saagaan naannoo kee cabbiidha, ifni godoo keedha, da'oon dhoksaa kee ifa bakakkaadha. Deddeebiin miila kee qilleensotadha, gungummiin jecha kee balaqqeessa kan qabudha. Galanni siif haa ta'u, amiin. Yaa kennaa arjaa koo kan hin gaafadhe na jalaa ture, iyyi koos waan naaf hin dhaga'amne natti fakkaate abdii yeroon kutetti, ati garuu yeroo murteessite hundatti raawwatta sin galateeffadha. Akka yaaddeetti akka jalqabdeetti hunda ni xumurta, akka feetetti warreen mo'anii fi amananii qulqulloota kan ta'anii wareegamtootaaf yeeyyiiwwan isaan nyaatamaniif uummata keetiif jedhii nuuf dhiisi. Gatii qulqullummaa isaanii akka isaanii kennituuf qulqulluun aangoo isaanii kan kennan dhuma isaanii waan simatteef waa'ee abboota keenya phaaphaasota, luboota, obboleota keenya daaqonoota, monoksoota, dubartoota qeerrotaaf jedhii nuuf dhiisi. Biyya lafaa darbitu kana jibbanii samiirra isa jiru cidhaaf ulfina hin dabarre gammachuu kana waan jaalataniif addunyaa kana kan tuffataniif ijoollota keef jedhii nuuf dhiisi. Giiftii hunda keenyaa, mallattoo amantii keenyaa, sababa fayyina keenyaa, nyaata dhugaa kan nuuf kennite, warqii bishaan jireenyaa kan nu obaaste, qulqulleettii kan taate maqaa durboo maaramiidhaaf jedhii nuuf dhiisi. Yaa gooftaa waa'ee dhiifama keessan dhumneef jedhii dhiifama nu godhi. Iddoo kanatti, sagantaa kanatti, naannoo kanatti, biyya kanatti fi addunyaa kana hundaa dhiifama kee fi arjummaa kee nuuf raawwadhu. Yaa Waaqa arjaa kanneen dadhaban haa fayyani, cubbamoonni haa qulqullaa'ani, warreen qalbii jijjiirratan haa jabaatani, qulqulloonni isaa eeggamani, kanneen rakkatan haa hiikamani, kanneen dhiphatanii haa boqotani, kanneen gaddanii turan hundi obsaa argatanii, kan gaddanii sittaa gammadanii, abdii warreen kutan abdiin isaanii haa deebi'u, jireenya suukaneessaa keessa kan jiraatan ija dhiifama keen haa daawwatamanii. Yaa gooftaa waa'ee dhiifama argama sodaattamaa fi eeggamaa kan jiru waan namaa hundumarraa nu eegi. Uummata kee daawwadhu. Dhukkuboota adda addaa fi midhaan faca'e kan balleessan darbees balaa hamaa fi beelanduu irraa nu oolchi. Yaa Waaqa arjaa mana hidhaatti murtoo malee gidiraa argaa kan jiran, haqa dhabuudhaan waanjoo bittootaa jalatti kufanii gidiraa argaa kan jiran hunda isaan ilaalee bilisa isaan baasi. Lagaa keenya dhiphisaa kan jiru hojiiwwan daabiloos inni qoonummaan dhiiga dhangalaasummaa warreen hin amanne irraatii nu oolchi. Rakkina keenya keessatti si malee kan nu gargaaru, yeroo gadda keenyaa keessatti si malee kan nu gargaaru, yeroo gadda keenyaa fi dhiphuu keenyaa kan nu oolchu hin jiruu fi dhiifama nu godhi. Ilma kee tokkicha gooftaa fi fayyisaa keenya maqaa Hafuura Qulqulluun har'aas yeroo hundumaas hanga bara baraatti, ameen. Gargaarsa Waaqayyoo argachuudhaaf kadhannaa kadhatamu maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko, ameen. Hunda kan dandeessu yaa Abbaa dhiifamaa, mucaa keessa badii ani gara keetti dhiyaadheeraatii na fayyisi. Dhukkubsataan tokko gara fayyisaa jireenyatti, xuraawaan tokko gara isa qulqulleessutti, jaamaan tokko gara ifa bara baraa kennutti, rakkataa fi gowwaan tokko gara gooftaa samiif lafaatti akka dhiyaatu ta'ee dhufeeraatii dhukkuba koorraa akka na fayyistu. Xuraa'ummaa koorraas akka na qulqulleessitu, gowwummaa koos akka narraa balleessitu, qullummaa koos akka naaf dhoksitu, dhiifama keessa daangaa hin qabne sin kadhadha. Waan hundumaa ati na wajjin ta'uun kan dukkanaa'e akka ifu, kan dabe akka qajeelu naaf taasisi. Foon kee fi dhiiga kee fudhachuun si wajjin jiraachuudhaaf na ga'i. Faayidaa lubbuu koof akka naaf ta'u ati mootii moototaa, gooftaa gooftotaa, nyaata samiirraa isa ta'e foon kee fi dhiiga kee kabaja guddaaf gadi of qabuudhaan akka fudhadhu na taasisi. Fudhachuun koos jireenyaaf malee du'aaf hin murtiif akkanatti hin taane qulqulleessii na eegi. Yaa gooftaa ani gowwaa fi dadhabaa kan hin ta'e mucaa kee bara ijoollummaa cubbuu raawwadhe naaf dhiisi. Cubbuu ija jabinaa irraa na oolchi. Cubbamaa kan hin ta'u mucaa kee foon kee fi dhiiga keen akkan ulfaadhu na taasisi. Isas yeroon fudhadhu jireenyaa fi dhiifamaaf naaf haa ta'u malee murtiif natti hin ta'in. Amantii koo kan inni ittiin jabeeffadhu, sagalee kee kan inni ittiin eegu, Diina kan inni ittiin oolu gaachana amantii naaf godhi. Iddoo amantii koorraa akkan fagaadhu keessa kootti biqilee sana waraanu hawwii foonii kan inni ittiin buqqisu naaf taasisi. Ati jaalaladha. Jaalallisidha. Obsa kee gadi of qabuun kee jaalalaan ajajamuun fi hubannaan gadduun humna hafuuraa akkan argadhu na taasisi. Humna hafuuraa na hidhachiistu kan argamanii fi kan hin argamne diinota lubbuu kootii akkan mo'u na taasisi. Yeroo waraanaas iddoo humna diinotaa akkan diigu na gargaari. Yaa abbaa arjaa deebuu koo harka kee bal'isee na simadhu. Yaa abbaa arjaa koo harka kee bal'isii na simadhu. Gaabbii koos akka gaabbii qulqullootaa irra deebi'ee gara cubbuutti akkan hin jenne kan na golboobu naaf haa ta'u. Yaa gooftaa koo Yesuus Kiristoos anaaf jettee fannoo irratti du'uun jaalala kee kan mul'iste yaadachaa cubbuu koorraa sammeenya koorraas akkan fagaadhuuf jaalalli kee keessa kootti haa mallattaa'u. Si kabajee akkan jiraadhu bara baraan na gargaari. Kadhaadeessuu Waaqayyoo durboo maaramiitiin hanga bara baraatti amiin. Eebba argachuudhaaf kadhannaa godhamu maqaa abbaa kan ilma kan hafuura qulqulluu Waaqa tokkoon amiin. Waaqa eebbaa yaa Waaqayyo eebba dhabuu keessa taa'ee lubbuun koo coolagdeetiin na ilaali. Jireenya koo mo'achuu baay'ee yoon dadhabees bu'aan kootii fi gatiin koos abdii na kutachiise. Qamadii facaasee ingirdaadhaa hammachuu natti ta'e. Kan hin qabuun akkan hin gammanneef galateeffadhees akkan hin jiraanneef bulchaan addunyaa kanaa diinni daabiloos. Hafuura koo adoochii horii jaalachuutiin hafuura koo hidhee qabeenya daangaa darbee argachuuf furmaanni isaa daandii cubbuu qofa akka ta'e natti agarsiisa waan ta'eef yaa gooftaa kan hin qabuun akkan gammaduuf si qofaan of jajee joorummaa koo fi dadhabbii koo qofaan akkan jiraadhu na taasisi. Kan inni itti bobba'ee dirree hojii koo isaatti naa eebbisi. Yaa Waaqa qulqullootaa dubartii beelaan qabamtee dhiphachaa kan turte garbicha kee Elsaa irra bultee gaanii ishii zayitaan gumbii ishii daakutiin akkuma guutte. Maqaa keef jedhanii dhiphina kan fudhatan maqaa abboota keenyaan eebba kee naaf baay'isi daddabaliis naa kenni. Guyyaa dhiphinaas arjummaa keetiin na ceesisi malee harka namaa akkan ilaaluuf nan kennini. Hiyyummaan akkan hin gadadamneef beelanis akkan hin duuneef dhiphina sababa kanaan qabeenya ri'aa kootii hawwiyaatu irraa hafuura kajeellaan qabamee hammeenya hojjechuu irraa na eegi. Yaa Waaqa eebba xiqqoo kanan Yaa Waaqa eebbaa xiqqoo kan funaanee ittiin hir'anne baay'ee kan funaanee sirraa hin hafne jettee sagalee ati dubbatte akka yaadu yeroo hundumaas akkan siin jajjabaadhu na taasisi. Yaa gooftaa koo tasgabbaa'uun dhugaasii waan ta'eef lubbuun koo callistee siin akka beeloftu naaf taasisi. Tasgabbiin boorofni bishaan burqituu dhugu akkuma ta'e lubbuu koo fi eebbi keessa ishii siin argachuu waan ta'eef yeroo hunduma na wajjin ta'i. Salamoon baay'ee hiyyeessa nan taasisin akkas hin gaddisiisnes baay'ees dureessa nan taasisin. Akkaan isin irraanfanneef akkuma jedhe ana garbicha kee buddeena koo guyyaa dhabee si gaddisiisu horii baay'een isa argadhee machaa'ee akkan sin daganne na eegi. Sookoo eebba koo narraa fudhatu hunduma maqaa kee isa guddaadhaan dhabamsiisi. Dhahichaan maqoota seexanaa dhokatu asmaati. Hafuura seexanaatiin eebba koo harkaa fudhachuudhaaf kan qophaa'e uumaa diinaa humna fannoo keetiin haxaa'ii narraatii dhabamsiisi. Yaa Waaqa koo har'a fuula kee dura dhaabbadhee waa'ee eebbatiif si kadhachuu koo qabeenya daangaa hin qabneef jireenya qixa hin qabneef otoo hin ta'in soorata kan kennitu ta'uu kee amanee jabinaan hojjedhee kan hin argadhetti akkan gammadu waan ta'eefi horii jaalachuutiin kan dhufan hojiiwwan cubbuu hundumarraatii na eegi. Akka mucaa badees horii koo hojii cubbuu irraa oolchuu irraa na baraari. Isa beelee akkan nyaachisu hiyyeessa dadhabaa akkan doowwadhuu fi nama Waaqayyoos akkan gargaaruuf mana kiristaanaa akkan doowwadhuuf galchii kees akkan kennuu fi kurnoo kees akkan baasuu fi dafqa kootiinis akkan nyaadhu joorummaa kootiinis akkan gammadu na taasisi. Hanga bara baraatti amiin. Yaa abbaa keenya hooy samiirra kan jiraattu maqaan kee qulqulluu ta'ee eegamu mootummaan kee isaa dhufu jaalalli kee samiirratti akkuma ta'e akkasumas lafarrattis haa ta'u. Buddeena keenya har'aaf ga'u nuuf kenni yakka keenyaas nuuf dhiisi nutis kan nu yakkaniif akkuma dhiisnuuf qorumsatti nu hin galchin. Amaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keetiyoo humnis galannis bara baraan amiin. Yaa giiftii keenya dubaroo Maariyaam nagaa ergamaa Gabreelii qulqulluutiin nagaa siin jenna. Yaada keetiin dubaroodha foon keetiinis dubaroodha. Yaada Waaqayyo somaa siif galanne haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamtedha firiin gadameessa keetiis kan eebbifamedha. Kennaan kan guutamte gammadee ayyaana qabeettii Waaqayyo si wajjin jiroo jaallatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irraa dhiifama nuuf kadhadhu. Cubbuu keenya hundumaa akka nu dhiisuuf hanga bara baraatti ameen. Galanni haa ta'u Waaqa tokko kan ta'an Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluu sarras yeroo hundumaas hanga bara baraatti ameen.